Furmaanni isaa ijaaramuuf cimuudha malee marrabsaniin furmaata miti. Si malee immoo eenyu arrabsu ree? Aangoos fudhattee biyyees to'attee nan arrabsina maal jechuudha? Maal jechuudha? Hin boo'inaa namaa maa jetta aboo maal rakkatte? Yoo dandeessi soofti kenniif. Jarri waan sadii danda'u, iyyuu danda'u, boo'uu danda'u, maqaa balleessii danda'u, kana sadan qofa danda'u. Amma na caala arrabsamteeti. Amma maqaan kiyya tokko iyyuu maqaa biraa natti fakkaata gaaf maaliifi bakka isuma waamaa oolu. Amma ndoon ibsu sinatti ta'eera yoon isaa muufachiisuu baadhee maalan dogoggoree jedhee tanan. Diinonni keenya immoo cimina uummata kanaa, cimina saba kanaa, carraa saba kana harka jiru waan hubataniif halkanii guyyaa xiyyeeffatanii qaawwa kana uumuudhaaf hojjetu jechaadha. Maaliifi Oromoodhaan yoo dadhabsiste malee Oromoo injifachuu hin dandeessu. Oromoo jilbeeffachiisuu hin dandeessu. Keessaa diigurratti xiyyeeffatu jechaadha. Uummanni rakkoo hin qabu, uummanni fedhii qaba. Nu faana jiraachuu barbaada, misoomuu barbaada, jijjiiramuu barbaada. Nu faana jiraachaas jira, nu keessa jira. Sammuu waliin hojjechuudha. Warra nu faana hojjetan immoo cimsinee firummaa jabeessinee waliin hojjechuudha. Kanaalatti garuu bakka zim jedhaan himee maal narrabsuun dubbatu hin dadhabanii dhiisu. Gochuu dandeenyamu. Amma warra achi wacan sana akkuma caacutii sana as keessa jiru goone namni keenyas isaanis isteetiin beekan. No. Isaaniifuu qabu. Namni beekumsa hin qabne, qabeenya hin qabne Oromoo ta'uu hin qabu. Hojii dabaattanii hojjechuu qaala'insa jireenyaa waan asinitti himu ganaa itti fufa. Itti fufa ganaa. Na dhageessanii? Nirmi baafadhaa ganaa itti fufa. Warri bu'anii hojjisan, warri inaafanii maraatanis waan lama gochuu barbaadu. Tokkoffaa kaleessa keessatti akka dhaabbannee hafnu barbaadu. Kaleessa aarsaa kan kaffalaniif abaabilee fakaakileen keenya akka har'a jiraannuufi. Kanaaf isa kaleessaa keessa dhaabbannee hafnu irraa barannee fuulduratti deemna malee. Lammaffaa har'a akka hin jiraanne immoo isa boruu haasa'uudhaan jiraachuu barbaadu. Kan boruu keessas hin jiraannu. Kan har'aa jiraachaa, kan kaleessa irraa barannee, kan boruu keenya immoo abdiin itti deemnu. Waa hundi har'a hiree arganneen maal hojjenneedha. Har'a hiree arganneen bu'aa maaliif hinneedha. Kanaafuu kanarratti jabaattanii har'a giddugaleessa godhattanii akka hojjettan, akka tattaafattan, isaan immoo jiruuf jireenya keenya jijjiiruudhaaf, biyya keenya Itoophiyaa cimsuudhaaf akka jabaannee hojjennu asumaan waamicha kosiniif dhiyeessuun barbaada. Maqaa kaaftan. Boru ooshi malis maraati maal gootamu? Yookaan Amaanuelitti ergitanii qabsoo keessanitti fufte. Maal goote sanaan? Ana faana maraattaa? Yoo nan deliver godhe sifaanan jiraadha. Yoo deliver gochuu baadhe yoo taasodhaanyaalle. Paartii keen diigdu, mootummaa keen diigdu, sirna keen diigdu itti fuutee itti fufte. Kun iddirii nama dhuunfaa miti. Ship it up,
liqeeffadhaa, daldalaa, qotaa, albuuda baasaa, haadhaa. Garuu deebistanii nyaatinaa, deebistanii uffatinaa, deebistanii mana ittiin hin ijaarratinaa, deebisaa haa qusadhaa. Mana jechuudha. Sana qabaattee jennaan Shimallis yoo asirra taa'e, yoon achi taa'e, yoon dallaa kana ala taa'e, yoon daandiirra taa'e inuma hin jiraadha akka namaatti. Atis hin jiraatta. Sirna hin qabdu taanaan torbanitti guyyaa sadi taa'atu tajaajila kennaa kan jedhame piraktikaal ta'an jiru. Uummataaf ijaaramne garuu piraktikaalii waan ta'aa jiru akka nama uummata irratti ijaarameedha kan ammas beef goon. Isteet kaalcharii kanumaan dura ture sana dhaallee deemaa jira. Namni tokko maqaadhaaf bulchaa godinaa yookaan kantiibaa magaalaati malee utuu fitaraarii yookaan qanyaazmaach yookaan giraazmaach jedhamee isaa wayyi. Maal akka gochaa jiru sirnichi kan eenyu akka ta'e maal akka hojjechuu qabdu maal keessa darbuu akka qabdu balaa maaliin akka sirra jiru nu hubattu. Akkuma nugusaatti of laaltu. Amma kan yaadee furmaata fidee uummataaf dalii bargochuu qabu si. Humni ijaaramoo jiraate ijaartee kan cimsitee baasuu qabu si. Eenyu nama biraa eenyu si fide. Amma namni keenya hundumtu smartphone tuttuqaa oola. Qubni keenya isaan biizidha. Shimallis akka magaalaa dhufee ilaaluu barbaaddan qamadiidhuma hektaara 5 facaase. Bara dhufu hektaara miliyoona 1 oliin oomishna qamadii. Kana goonee qamadii alaa galchuu miti qamadii alatti erguu jalqabutu nurra jira. Daldala irraa fagaattate. Abbootiin qabeenyaas fageenyumaan nu jaaladhaa baay'ee nutti siqina. Warri hoolaa harkiftanii mana namaa dhaqxan isinuu mataan keessaniin hoolaadha. Adaba bitadhaa. Akka isin abbaa qabeenyaa taatan akka jijjiiramtan fedhii guddaa qabu. Isaaf lubbuu keenya kennina. Karaa dabartanii garuu kiisii keessanitti nu baachuudhaaf hin yaalinaa. Tokko amma mootummaan gargaaraa jedha. Maalu gargaarta nuti si gargaaree abbaa qabeenyaa si godhe. Maal gargaara? Kanaaf warri viizaa dhorkachuu barbaadanis anarreen an laallatu ani isaanis hin beeku isaanis nan beekani. Moyyaalee dhaquudhaaf immoo viizaan nan barbaachisu. Warra achitti deddeebitan yaada keessanii maqaa keenya balleessuu qabu. Ifa manaa godhaatoo maqaan Yuudii fi maqaan Arabaa biyya fudhachaa jira. Amantaan sun Oromummaadhaa ol akka hin taane ifa manaa godhaatoo maqaan Yuudii fi maqaan Arabaa biyya fudhachaa jira. Amantaan sun Oromummaadhaa ol akka hin taane ifatti lafa kaa'an. Oromoon amantaan hundi keenya amantaa qaba. Wanti tokko nu godhu garuu Oromummaa keenya. Galatooma. Qaala'insi jireenyaa jaallatanii waan asinitti nu ganaatti fufa. Itti fufa ganaa. Na dhageessanii? Nirmi baafadhaa ganaatti fufa. Kanaaf warri viizaa dhorkachuu barbaadanis anarreen an laallatu ani isaanis hin beeku isaanis nan beekani. Moyyaalee dhaquudhaaf immoo viizaan nan barbaachisu. Warra achitti deddeebitan yaada keessanii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Listen properly. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iddoo obbo Shimallis Abdiisaa fi OBN dhufanii boqqolloo keessan kana daawwatanii akkam ture iski boqqolloon keessan haalli irra jiru? Eddasi waan tokko hinuun barakanne toshaan tuqetee hin beeku waan tokko nuun barakannes oom tokkos naan taanes eddasi inuma afuurame. Daandii kana dhagaa walirra kaa'utti fakkaata. Reenjii uwwisuutti fakkaata akka sila jedhan daandiin waa hunda.
Manni barnootaa dhagaa walirra kaa'u miti jireenya dhaloota ijaaruudha. Dhagaa walirra kaa'us immootuu beekanii dhagaa walirra kaa'uu mormanii gaarii ture. Tokko tokko dhagaa darbachuuyyuu kan hin beeknetu dhagaa morma. Ifa manaa godhaatu maqaan Yuudii fi maqaan Arabaa biyya fudhachaa jira. Amantaan sun Oromummaadhaan ol akka hin taane ifatti lafa kaa'an. Oromoon amantaan hundi keenya amantaa qaba. Wanti tokko nu godhu garuu Oromummaa keenya. Kanaaf dhimma tokkummaa Oromootiif bu'uura cimaa nama kaa'an gochaan nama agarsiisanidha. Kaayyoo sadan kan ammoo xiiqiidhaan amma dhumaatti dhaabbatanii raawwatan. Du'as baatan. Tanii hojjechuu qaala'insa jireenyaa waan asinitti himu ganaa itti fufa gana. Na dhageessanii? Nirmi baafadhaa ganaa itti fufa. Namni beekumsa hin qabne qabeenya hin qabne Oromoo ta'uu hin qabu. Maaliif nama harkaa baanaan namatti deebi'uudhaaf baay'ee nama rakkifti. Innaa nama harkaa baatu immoo namatti hin dhaga'amtu. Tasuma nama harkaa baati. Jarri koo Maqalee galanii waggaa 2 turanii maal jedhanii hirriba keessaa ka'an. Innaa hirriba keessaa ka'an Maqalee jiru. Gaafa hirriba keessaa ka'an dubbiin harkan jiru. Malee koo gaafa duraa sana wattaaddara 10 nu fixu turan. Simple. Waraana amma gaggeessan kan asitti Finfinneetti xumuruu danda'u turan. Nama kurnan tokko maal ajjeesanii inni jimaan namni galgala hin qamaa guyyaa immoo jimaa araama godhe. Kanaafuu jimaas misoomsaa qama'uu xiqqeessaa too tanii hojjechuu qaala'insa jireenyaa waan asinitti himu ganaa itti fufa gana. Na dhageessanii? Nirmi baafadhaa ganaa itti fufa. Wayyaaniin haa dhufuudhaaf ergamuudhaaf hiriira hin jiru. Shaneen naaf hin himan. Walitti loomana naaf hin hayyawu. Warri sanaaf hin hayyawu. Lo'aadha iddaanni fuudhu jedhamee yaaba. Kaabee booda yoo tasa dammaqxu homaa gochuu hin dandeessu. Innaasi harka jiru kana akkam fayyumaa siin jedhe minan hin ta'u lakki hin ta'u hojimaata na dhorkaas hin jedhe. That's the orientation. Xumurri isaa Afrikaas haa ta'u Eeshiyaas Awurooppaas haa ta'u Awustiraaliyaas xumurri isaa waan lama.